Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maqaa gooftaa Yesuusin uffata sogaadhaaf simboodhaaf sii kenname fuula Waaqayyoo duratti. Jireenya kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhadhaa Waaqayyoo jiraataatiin addaan nan baasa. Shagabandoo magaalaa Maasbiira lama gaantu. Harka keessanitti qabaati. Kadhadha ulfina argitu. Uffata sogaadhaaf simboodhaaf sii kenname. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin addaan nan baasa. Jireenya kee Waaqayyo isa hundumaa danda'uuf addaan nan baasa. Shagama soopara lamantii magaalaa maantu. Ayyaanni Waaqayyo, jabinni Waaqayyo, inni dhaabu, inni jibu, inni baasu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bara kee guutuu si wajjin haa adeemu. Uffata simboodhaaf sogaadhaaf sii kenname. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin addaan nan baasa. Jireenya kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo isa jiraataadha. Ayyaanni isaa dhowwaa tokko malee jireenya kee keessa akka darbu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin addaan si baasa. Namummaa namaa keessaatti tajaajila isiniin bahin. Maqaa gooftaa Yesuusiin ayyaanni Waaqayyo sila geggeessu. Harki mirgaan Waaqayyo isinii wajjin haa ba'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin haa ba'u. Arfannaa keessaniin dachaa barakataatti sabni Waaqayyo gadaa bu'ani. Inni maqaa gooftaa Yesuusiin haa rukutamu. Riphee lolaan loltoonni Waaqayyo haa ba'ani. Yeroo isin afaan baqaffattan ulaan Waaqaa haa banamu. Fudhannee egaa gooftaa Yesuus. Akka keessan ol qabadhaa. Tokkummaadhaaf isinii kadhadhaa. Singiddoo kan dhaabatu tokko hin jiraatu. Yesuus inni bara baraan gooftaadha. Sodaadhaaf hollannaatiin fuula Waaqayyo dura sin dhaaba. Yesuus inni bara baraan gooftaadha. Lallaqabaa hafuuraatu sin keessa darba amma. Egaa bagala bagandoo bagala mas. Ibiddi Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusin. Humna Waaqayyo jiraataatiin. Aboon tokkummaa isaaniif haa kennamu. Aboon tokkummaa isaaniif haa kennamu. Karaan isaanii tokko. Hafuura isaanii tokko. Yaadni isaanii tokko. Cubbuun Pheewoor lammaffaa isin hin qaqqabu. Maqaa gooftaa Yesuusin lammaffaa isin hin qaqqabu. Seenaan kaleessaa isinitti hin deebi'u. Maqaa gooftaa Yesuusin hin deebi'u. Saba ulfinaan darbu. Saba ulfinaan darbu. Saba ulfinaan darbu. Saba gadoof qabee Waaqayyootiif bulu. Saba geggeessitootaatiif gadi jedhu. Haga humna isinii kennee galaa Waaqayyo obboloota. Adda isinii kennee galaa Waaqayyo diina keessa fuulduratti. Dinqii argitu haleluuyaa. Ana akka nama Waaqayyootti nan dubbadhaa dinqii argitu. Wanta isinii yaadin isin gidduutti hojjeta Waaqayyo. Hojii hojjetteef maqaan kee haa eebbifamu. Du'aatti lubbuu gooteen abdiiti maqaan kee haa eebbifamu. Lafee harcaa sassaabdii maqaan kee haa eebbifamu. Yeroo isaan ilaallu humna kee yaadannaa galanne siif haa ta'u. Humna kee sakaasuu yaadannaa galanne siif haa ta'u. Haleluuyaa. Waaqaaf lafa gatti ol jedhi. Maqaa isa jiraataa ta'e Kiristoos ilma keetiif jedhiiti. Saba Waaqayyo si maqaame haleluuyaa. Baga nagaan dhuftan isaanii jedhame haleluuyaa. Geggeessitoota mana Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Hin bareedanii? Uffata isaanii ilaala. Dhossaa guddaa of keessaa waan qabuuf kana booddee qulqullinaaf dhiiga Yesuustu isaan gidduutti hojjeta. Diimaaf adiitiin ba'aniiru. Waaqayyo bara keessan hundumaa isin eebbisaa. Tajaajila.